Qubee kamiif kamiin walitti diddiree? Waa'ee uumama isaa, waa'ee bareeda isaa jecha kamiin jijjiire? Miidhagaa, bareedaa jedhee akkan hin dhiisneef jechan na hanqate. Bareedaa jechuu qofaan ibsuun natti ulfaate. Egaan jecha kamtuu hiika bareeda addaa sanii? Ni bareedaan qofti danuutti xiqqaata bareedaa jechuuni. Bareedinni namaaf gaafa qoqqoodamu, bareedinni hundi gaafa isaaf kennamu. Bareedinni isaa bareedina cabsee, bareedinni mataan isaa ofiif ragaa ba'eef bareeduu isaa labse. Bareedaan hundinuu ilaalee fajaje, jechoota adda addaan faarsee isa jaje. Duumessi bareedinaa gungumee itti roobee, irraa fi keessatti simboo itti dhoobee, bareedinnuu saalfatee gad jedhee gugguufeef bareedaa jedheenii ofii ragaa ba'eef. Sallallahu alayhi wa sallam.